Dalaga na basu dem tadi. Dalaga na basu ni didi. dalaga Kulli waqti kammaada wallu fi. Ibdura. Amma jara kay nyawa akam gonare. leso aka umma tante itti bilbili kana ma mane da ka du dia mutan tere te bilbili Wallahi holle embilbil ummati simbilbilu namata koti simbilbilu yon dues ada bang talajanta. Wallahi holle talajanta amale yona boda ante awala lenjina na waljisin yona rabbi na boda zaz نجي سوديا من غير رب بصبري سريع كانوا يجي والله نجي والله ورك ولا ور مودي اتنا كمتر والله بالله تكان ور تكوانيا والله على كانوا أما إذا نزرع الجورسيز نايا رقم خيسا ولير جوان رجع سنو في الدنيرة ديم بون على كم رجع خيسا قلت أمرا كم يرجعين أمو دو كيس ترى كم يرجعين إرجي بس ديم كتابي قول أنا كم يجي يوم pero fala que ya le gira kamu ya aja apa قبل كذا ده بليش وانت انا كم بربادو لين كده لين كي دي بونا بيت أو سماسة رجع تو ديم خيسا نرجع بس سماسة رجع تو خيسا Wallahi da erga fi nergu fi isi nergu fi ba. ambar yo isi na ergu ba tela kozi chale gira didi uno achele gira kozi ya achela yo ham isi ana gitu Hasi anas. إيه بدي Ishi ana siyar da wuri baka ishin karatini. Kara toma. aye na erga mera kamu sini erga wallahi billah rakam sini erga Kalau wallahi hunti kayak karata. Enyu goda isi jil. tigele والله وقف Kasih kena kan. كعبة كي كان وقف ولا لما تلفي والله وقف ولا لما رب الكعبة قول ان شاء الله خد لما مدي دبل ما تلفي يونا قام كان بلاش نقول بلاش انا ما والله انا كثير جدا كنت بشان قلت انه وجيز rakon ka busa yo fajje tara nga buka jor banamo bishan gori tim ta hamama du ta barbate wallahi billah arka sente mo bar tofiya ta kawar mu fatana wallahi billah kulle abo rabbi ديرتي ماري ورا ميرا خيسا قال لك أنا ما مري جلوس كذا قبل يلا الدفاتين يلا الدفات جوزا dira dira mo قال لك دي بديني kulle bar biranjire bar kaase masam biranjire niran go diyer kaase masa wallahi Awo makanu balle jite pale. Awo makanu balle jite rabbi kan kaya bo. lagi me Abo wal abo wal lifta ngana. me kadiro kam tim kaase balle Bora. oye Bona adi bakka isi virda kit me bilai nasin jeme. Isi bari si warra gubba girtan kun mela ko se sidana ra tika umam birne te if gatte if manu nande si. wallahi ana safura Sigere? Abo ijeti basi kana tu berasa dah jite kadala ada. Hai. Bona. kadiro na mitinte je nyate de ma ijetina man duan irra jolle na صبرت لا لا من تندي نياتي ديو أما متجافن أما متجافن أما كنت تكرر وتكا برسي أنا كذا جعلنا كم نكتة دارا برسا والله والله بالله قول أنا فوجو لنا ما يونا كانت جگہ لا ala kala ka jesan lalle La awo bona ati dala da kamta kasi wai wajib tisuma su dachi su kana tibala si undan de zuwar si abo su dachi jirtine me tas wala nagub debar nama gutu mudira kawate khafet ati mes be khakan video na la bas ati sila man tumma be kawate dila kana wajil lafdor koy me debar ni sabar ni bagata بونا أوكي بونا هنا نادي سودان نادي إيران نادي سودان wolle nyate na udan ramidi jalla yodi yo nyachu ramidi yodi kush mo garte lafatu na kabdan injira do baro Wallahi. أنت فقيت Aman أنت sih. فقيت Aman sih. أي ya Aman wolle wallahi kun ya dewa wolle kila ya wolle ta ya wodu bintu sagal singaballe والله أنت فقيتني كنا والله أنت فقيتني كنا مقاري والله سلا wolle dafaganya kan wana yodi ta wallahi dafaganya kan dibashan real dibashan bisa wari wala lazim Nadiro nasa raka pala dala rea kay sa link video mo dyan dala dalaga to badiya kay sa nakara gaya dala ujurati mahal ka na bira berbada ni ka kam jadi sa raka real ol ya sih kerja an firang kabelan do mana rama balta akati serang nak aka aruza wanda tikara serang ganda kanal akana
An ol jaase singarsiisu ammoo ol jaase singarsiisu barbaadde. Amma tokko guutuu daldala. Maaliif bala agarsiifta? Keeshaa Yoo nan kuma kudhan singarsiifne namaa miti. Ashara alfi kudhan fiti. Wallaa kuma kudhan fiti mee mana agarsiisi warra balkaa baate dhiira. warra balkaa baasin garsa kulle amma qaalichaa fi namicha hindi kanaa jiraate dunia irratti arganii fi jabeessee taa'u jira malee mana keessatti. Ammoo ajjala jira firaa jalee. Wallee namaa kana godhata dur jirti maamatu masalaadhaa qarsha kun kudhan keeshaa kanaa buleessanii du'a. Kulle singar. Yaaboo dhiiroo eenyuma yaaboo. Awo fedhii gartuu kanarraa maqaan daddaalitti seentaa fedhii waan asirratti jette nurraa agarsiisa. Maqaan balleetii maqaan Agarsiisi bona maqaan balleessin agarsiisi. Maqaa kiyya. Wallahi lazim balleetii yoo qammaatti seen. Bona agarsiisi maqaan TikTok balleessin. feetai, usme TikTok feetai, Google feetai, wallahi lazim kulli osuf jeeti. Mallaqa nan ganna keessa dhufa deem sarchi godhi. Wallahi si dhufa. Wallahi. Akkasi ganna kan keessa badee akkana ciisaa miti baadiyyaa irraa galee amata tigista kan galee akka ganna kan keessa ciisee laal. Akkana ciisaa baraan. Amma kulle bara rakkoon tijaabtee rakkoo maallaqaa miti. Rakkoon tijaabtee maallaqaa miti. Rakkoon tijaabtee wal moo nas moo ati namoo asin namoo maallaqa dhiisi. Feeten namootu kara feeten humnaan taatu qarshiin taatu sammuun taatu waan feeten taanaan dhalaa guutuu rabbii gaditti dhalaa guutuu kara feeten dhalaa waan keessa jiru ibsachuu dandeessu dhalaa konfidensii qabdu dhalaa sammuu qabdu dhalaa waan tilmaamtetti dhaqqabdu dhalaa maalis humnaan yoo feete akkana gara galchitee akkana adda cabsuu dandeessu humnaan feetus maallaqaan taatu akkana sibituu dandeessu. Yaa boona fuulleen dundeessa harka kana duliis. Angaatu mee ati dhaabbatu mee ati akkana na sukkareessin ati tasiisu naaf geeshiti. Amma qaalichaa Wallahi kana jirta dundeessu. Kun afaaniinoo gara babbaalee dabari isiin gisi haasawaa tartiima sitti haasawaa jirti. Ati waan maal ambar qaalichaa kana jira ambar qaalichaa kana jira qaalichaa warra takkanaa suni. Warra kajjatu naasu Boona ona harka kan qomatan irra dhaggeeffadhu laphee tana keessa zakka laphee tana labas cabsee kara kanaadaa kuma kudhan doorala kuma kudhaniin kara kanaadaa si gargiree hafi jedhan dalle ni dalagata jedhee qabaa lafee deetiin. Aboo kulle yoo ati akkas na goote inshallah sodaas nan geessin inji. Bona wallahi milik. Hintu aan sin je dua na darbe ammamatti nauna walina. Abbas maraa gabbuu milik deemi wallahi milik. Wallahi haa ta'u warra keessa Wallahi billahi milik kulle jaa milika. Sagalee siin taatudha. Mee sagalee wallahi sagalee naa ta'in ajii yoo isin najjeef. Haala biyyoota komiitiirra. Bar sagaleedhaa miti lakkoofsa siinaa irraa fuudhaatiiti. Yoonaan gartee jecha isiin jette amma asirratti miti. An isii jechuudha yaani duubaan amansiisee harka kannisiisee isii an gubbaa ciisee akkanatti gubbaa ciisee an viidiyoo isin waraabee isin argine an hin dhugaa an boonaa miti. maal jetta kun leetoo tanarra maal jetta. Dhaggeeffadhu jala jalaan deemu lakkoofsaa Ani keenya furdaa. fuulle wallahi ani fu nyaatu rafaadha takka injana an sa'a afur takka eegeen beeku. Hiraatu nyaatu nun rafaadha takka injana Nadage. Lakkoofsa keenya furdaa seefin godhadhaa dhaggeeffadhu warra balgaaba. Haadha fuullee dhageetti si barreessaa sanii achi nan dawwalteen hojii naasoitu maaliifuu anna miidiyaa ta'e akka fedhitti haasoo danda'u dhaggeeffadhu sagalee waraabamanii si dhaggeeffadhu. namni haasee walii gala malee dubbata yuunaatti naasootu na kenna. Lookshina kan kee dhaggeeffadhu. Isma lookshina kan keenaaf darbita. Mooqaa kan keenaa darbiteetiin itti dhiiftee guyyaa dhufutti hin jira siin jaa yeroo itti naa baadlamtaa makiinaa kontiraata qabaddeetu dhufa dhaabachisii jaa laayivii kan keenya banna achi keenya sanbooda shaadaa dura si qabachiisa dhaqee ni fitadha dura shaadaa si qabachiisa shaadaa dura si qabachiisa sanbooda kan hojii deemnaa jechuun agaji farramtee Bareeda. Ittifaqna walii galle. Warratti hunda waltanii dura. Ittifaqna Amin kulle. bilaatu warratti amin bilu warra koo qaban ajjeesu deemanii Waan ati jettu sabbara ajee dabala toofate. waan jettu. Assalamu alaikum. Hunda waladhaas. Hunda waladhaas. Shaadaas ni qaba. Rakkoon qabu. Atumti lakkoofsa keenaa ergi didi. Weel. Hala Madam, gammachuun teessan akkatti hudduu sursur nama gooti. Waan jaabarda. Wallahi boona milik ma dandeessu fuulleedha asumarraa gabbuu jalaa milik dhugaa rabbi. Tahan gaatu ati teeti buu yoo barbaadde teeti buu barbaadde teeti buu. Teeti buu Kadeero. barbaadde. Anamma isii hullee dhiisi. Amma teeti na daruu barbaadde ammas. Lama na taatanii. La. Ani Carraa karaa tokko na kanname. ifin kaayyannu. Hayyee carraa barbaannaan haasaa.
Aneenus. Carraa yoo siqannan jarri sin dhiisummaas lamaan jidduu seentee atis jidduutti Rakkoon hin jiru xayyib dhageeffadhu wanta kaan siima. Maal siin jeetiin an sitti himadhe ati har'aan tana jaalalluma tiyyataniin duubaan sitti himachuu jiru gurgurachuu jirta ati numaa kun har'aan tana asee walitti qabamtanii. Adiiroo baanta. Wallaahi inni natti himatee jira kuullee jedhee. Har'aan sitti himadhe bara meeqaan sitti himadhe kuullee naa fiduu qabdaa bakka isin jirtu barbaaddee siin jee ture. Har'a osoo nan jiru addunyaarra akkamitti kaadhimaa kiyya deemtee nama gurgurta'oo? Sana lallattee sana tuffatte. Amdija an gurguramne dhaabbataatiin miira gadaabe. Kuulleen naa miti sii miti Oromoo guutuun geessi. Kuulleen lakkaan akka Oromoo guutuu barbaadu ana bichaa akka geessu hin barbaada. Oromoo guutuu maaliif geessi? Si bichaa keenyaanis rakkoon qabu kanaaf isin bichaa wal faamneetiin irraa jala aanuu sii dhufu jirti qophaa'e. Rakki jalaatti abbaa sooti. Amma amdi yoo irree baasee amdi yoo isin irree baasee irree hin baasu haa akkam gooti kuulleen irree Yaa salaam irree miti bar dubbichi nama qaqal'aa kana biratti dubbiin haftee bar. kuulleen irratti amantire. Haa dhuftu gaaboo salaata waggaa ga'ee salaataniimi. An fuudhee kuulluma eegaan jee ture. Takkaan si jeefti dhugaa rabbi. Warri asirra jiru. Maqallaadha. Dhuufuma siidirraa oola. Ayyee rakkoon qabu amdi rakkoon qabu tuuti. Yaa salaam isin dubbii takka isin bakka waan takka qofa isin agaltuudha. Dhiirarraa akka dhiirti qalloon badduu taate qofa. Kana beekuu qabdan mirga dhiira qallaa eega. Kuulleen akitti namantu. Kuulleen miilol qabdee jiru. Furdinatti amantire. Kuulleen miilatti amanti yoo. Sii dhuftee Si haalla. Wallaan lagaa. Bishaan yoo Doonaan amma tuccaa isaa agarsiisee tuccaan isaa haus guddaati jetteeni kan kee laalla kala. Amdi bishaan dhuguu jedha. Ansiif himeen tureemi. An booda booyu lafa an takkaa hin beeku. aboo wani bochaa mini bochaa ayyee boru walitti deebina har'a garaa nu dhukkubsitanii qoblaanii ayyee warra asirraa kana fooloo godhadha hundi keessan warra as jala isinii deebisan inshallah fooloo godhadha adda ba'u yaana inshallah. Qadiroo lakkoofsa kuullee naaf utuu malee deemin. Lakkoofsa Kuullee naa dhuftee naa fi boona adda nu baastee haa deemtu. Ookaan misenjeraan Jiraan gurbii sin godha kadan ta'u godhata. tokkoran akka hafteen deemini. Kadan ta'u. Laa misenjeraan gurubbiin godhin. Kadan ta'u. Lakkee hawaasuma irratti silaa bareeddi. Hawaasumarratti malee hadiiroo misenjeraan godhin. Angaatu dhaabbatu asii sukkarna qabu jira achi naa gurubbii godhu. Dhageesse? Waan dhumni jira waan ta'eef boru walitti dachaan ayyee. Ayyee kadiree kiyya rakkoon hin jiru maaliif hin tolchineeti? Har'aan qabni dafaana godha. Kadiroo lakkoofsa kee na argi yookaan kiyya perfalaa dha fudhu. Na argi irraanfatini. Ayyee ka isaanitti. Hadiiroo fooloo na agoosisime. Kuullee tana yoo naan isii batala godhe isin garsiifne dhugaa rabbi ani jiraatu. Gara miseenjeraatiin guruufii goonaatti dhis. Kadiree Yoo. ati waan san maaliif isuus goota qoy meen tana dhibde tana bar. Ni duutee ni jirtaa kun harrumaan tana asirratti argee bar. Akkam? Aboo ajaa fardiifin si barbaada bar waan san tolchi ka. Oromoo wanti Bishaan keessan nama jalaa hidhee. na godhaa isiniif hin Dubbiin deebisa. jajjabaadha iddoo sanaati dafime achumaan tolchiiti. Kuullee an fuudhee an amma sirba maqaa kuulleetiin qopheesseetiin kunoo. Dhageeffadhaa waan takka tan isin walii galuu qabna. Maqaa kuulleetiin sirba qopheesseetiin sirba boo'ichaa ka imimmaan kana ka hudduu tana sursur nama godhu. Sii galee qopheessee jira. Ati samticha bu'aan olin dhala bu'aan olin itti dhageeffadhu dhalaa bu'aan injifatanii. Na dhagee. An takkaa dhalatti boo'e. Amma kuullee tana yoo taate duraan ajjaalachuu ta'e. Isin Baay'ee isaan namni jaaladha. tokko. Isin jaaladha. Nagayaan naa tura. Wanti keessanuu fooloo godhaa warra asirraa nagayaan naa tura walitti dachaana. Har'a garaa Ayyee kadiree kiyya nagaa nuuf jiraadhuuti umrii nuuf dheeradhu waan tokkoon dhaammadha. Ayyee qotta Sirbaan maqaa kuulleetiin gadhiisuu deemu kana qofa hundi keessan asumaan akka dhageessaniin barbaada.